وان مفايز ديبلا ومتفرق كباكنا ورا ولا لا ورا واتو ترازان ادي مش يجي مش قال وانغاري نانا نكونو وركيسو مسر لبايا مبره ومانا وتمات ولا كنا سوت زين اللي باين كيس أبوداني تردي وكذا Cara lama tanah argat amu miti bayar dami. Sini sih akas mama nu akesa dari mana kami akesa. Itu kalau mana mau tiga lego. Mochi wala. Ya mau tiba aku mamun.
Maali wanta karoorsi dhufte sanatti milkoofne moo maaf yaadaan badde? Ilaa akkuma isin beektan ani mooticha baadha. Mootiin ana gararraa jiru tokkollee hin jiru. Mootii jabaa qofa osoo hin taane mootii qajeelaa waggaa hamma kana hamman bite keessatti takka firdii jal'aa tokko faradees kennees hin beeku. Ani mootii badhaadhaa dhugaan. Qabeenyi koos danuun lakkoofsa gararraa. Gaalonni koo loowwan koos hoolonni koos re'oonni koos lakkoofsan qaban. Daangaan lafa koos safara hin qabu. Kan ani irraa nyaadhu warqee irraati. Kan inni ittiin dhugus akkasuma. Akkuma isin argaa jirtan kan garboota 60 qabu. Dhuguma nuti kan keessan. Garboota kanaaf gatii isaanii kan kaffalu ana mootii qajeelaa. Amma garuu labsii tokko qaba. Badhaadhummaa koo kanarraa namoonni hundumtuu dhufanii haa sooratan. Na wajjis dhufanii haa nyaatan. Gara mana maatii mootummaa kootti akka isaan dhufaniif naaf affeeraa. Guddoo xiqqaa beekaa wallaalaa sooressa hiyyeessa otoo hin jarin labsii koo kanatti naaf himaa. Garuu namni ajaja koo kana tuffatu, namni ajaja koo kana dide akka waan inni na tuffatan wanni lakkaa'uuf nama affeerraa koo kana dideef irra ilaalcha tokko qabuuf qabeenyaan achi kaasan je arginu. Tawataa malee
Gatii lafichaaf qophaa'e. Kan aqiitii gatii lafichaatti kaffal. Gatii lafichaa qofa osoo hin taane garbooti laficha irratti hojjetanis ittiin bitaman. Amma deem lafti gogan hatattamaan hojiirra naa boodi. Tolee mootii ajajamaa. Deem. Labsi. Jiraattonni biyya kanaa amarti keessan mootiin affeerraa kabajaa isin affeeree waan jiruuf warri kaabaa, warri kibbaa, warri bahaa, warri lixaa akka irratti argamtan isiniin jedhu mootiin. Namni kamillee hafuu hin danda'u. Gaafa dhufus maallaqa harka isaatti hin qabatin. Kuni affeerraadha. Labsi jiraattota biyya kanaaf hafuun hin danda'amu. Hafuun dhorkaan. Maala namoota eeggadda mana keessan dhufee nyaata akkamii nyaattee nyaata bareedaa mana keessan nyaattee har'amma karaatti isin arge maan eessa geessu? Asii waamicha mootiin waame nageenyeeti. Waamicha mootii maaliin nattuun isin ofii keessanii mana keessanii yoo nyaata gaggaarii nyaata babbareedaatu jira. Maali qabeenyaan qabu soorummaan koo kun affeerraa maaddii mootiirraa nan hambisu. Maajoo gudiidha. Kana nageenye. Isin deemtu hireem. Eegaa kottu na wajjin deemi maaddiin isaa bal'aadha kottu deemnee irraa sooranna. Nu toosuma adda akkasii dandee daddabarsinaa gamaa isinti filatan. Kottu na wajjin. Ay, anoo affeerraa mootii tokkotu jira. Isarratti affeeramtanii tumaaf haftanii achiin deemtanii dheedhe. Ilma kooti immoo anta akkam wanta mana namaa harkaan turu afaaniin turu harkaan qabeen beeku ilma koo. Affeerraa isa mana mootiidha waan ta'eef utuu irratti Maasitti fakkaate ilma obbo Seeqataa. Dur bara sabaa bara tokko haadha dinqee beektamni. Beeka. Ishee bishaan fakkaattu sanarrallee. Ishee wajjin bar tokko dhalanne. Bar tokko dhalanne safara tokkotti guddan. Sanarra akkana ta'e kan. Sidiba ilma koo maal seete? Jabaadha. Utuu abbaan manaa koo boolla isaa daadhinaa guutu malee utuu inni lubbuun jiruuti. Yeroo sana ijoollee kana immoo laa walirratti da'een ilma koo. Isaan guddisuutu akkana na godhe malee keessi koon dulloomne ilma koo. Seenaa gaarii qabdu garuu kun amma waa'ee affeerraa mana mootii irratti argama. Mooticha baay'ee jaaladha. Anaa godhimee ilma koo jaaladha. Utuu dandeenya yoon badeettan. Maal seete takka mana namaa seene waan tokko afaaniin qabeen beeku si'edhee miti ilma koo. Amma garuu la shiroo koo kana shiradhee. Ana jechuun aadaa dhiisuuf hin danda'a ilma koo. Raafuu kana irratti muradheetaniin ilma koo bishaan kootti dhugee la shaadheetan ciisan takka mana namaati la. Sarabbi tokkichi kun argaan waan tokko mana namaati afaaniin qabeen beeku. Kunoo amala gaariidha hin banne marka namaa bagallaallis gaariidha garuu kun affeerraa waan ta'eef isa mana mootiidha. Hafuun immoo dhorkaa jedhanii beeksisanii akkuma dhageessan. Mooticha akkanitti jaalladhu laa durii kaasee ani isa malee nagarree mootii garraamiidhaan garuutti naa hime laanis hin tuffachuu koomitiyaa mootii bara ammoo amalee garuu molaa ilma koo maal sitti fakkaata akkuma sitti waan mana namaa takka du'a keeti afaaniin qabee beeku ilma koo. Affeerraa
waanuma kana seeraan garuu gaariidha laamma. Haadha dinqee sana waamisheen waan mana namaatitti mi'aa ilma koo. Wajjin waamee Imina ulit. Ako tiga jebel waamee maal Amin. Buyaanati haa? Buyaanati filme? Waan kana. Amma dhumne garaa balfanneetu kammootis immoo kammootis sabooriirra Angarume jechuudha. Mootii maafii sirbiin. achi dhannee booni mootii gammachiifne Waan sasamaanii wanti. Yaa mootii. yeenjaa mootii mootii waa'ee sagalee jijjiir mootii kana dhageenyaan sangaa sagalee lamatti badhammaa gogaa isaa fudhata sangicha mukaa gaafa jedhame kan mootii sirba tokko irra deebifannee Yaa mootii. mootii Cooma mootii. yaa mootii Cooma mootii. waan jira yaa mootii Alaan eessatti dhiibte nannaata. nama lamaan keenya nu erginu waan Dhufna yaa mootii. dhumna yaa mootii wata karaa walaa deemnu Cooma mootii. yaa mootii Gamootii baratuma mul. Ammas ajajanatti kenname raawwadhee asitti argame. Akkuma ati na ajajje. Kallattii hundumarraan ajajni kun labsiin kun himame. Namoonni baay'inaan irratti argamuudhaaf fedha yoo qabaatan iyyuu namni affeerraa kana irratti argamuuf fedhan qaban harka namaa laaluuf namni fedhan qaban argameera mootii. Maal jechuudha? Kan affeerraa godhu yoo ta'u, hamman bita keessatti takka ajaja gogaatti uffatan jiru. Ajaja gogaatti uffachuu kan danda'u. Tolchan amma dhagaa. Qaba gara gootti dhaabbisa. Daba. Kas. Ilma koo dhuftee? Ilma koo kottu shiruu tokko nyaadhoo kamaanni taare mana taa'oo Kota ilma. kota. Affeerraan kabajaa waamamtan arra. Maal jetti jaartiin kun ol kaasii jedhe. Ilma koo maalitti godhee? Ol seenaa ol seenaa. Noot yaa mootii. Kana ajaja gogaatti uffate. Callis. Waggaan magaalaa bulchaa keessatti takkaa nama ajaja gogaatti uffate jiru. Ani ajaja keessa dhuftuuffanne mootii ilma koo qaruumee takkaa erga dhaladhe kunoo safarri buluu na beeku namootii hobbeettan ta'e fila ani takka wantu munu nama harka akka beeku dhugaa waaqayyoon. Erga waan ofii kee filatte affeerraa mana koos erga tuffatte affeerraa mana mootii. Amma qaba Yaa mootii baasaa qarqara magaalaa koo keessa baasaati caafii magaalaa koo keessatti dhaqaggata. Qaba isin bararuu yaa mootii.
Nora, Nora, let's start this. Atismo. Atismo na mo atimo. Atismo. Nora. Sena. Sena. Yesu Messi mele. Tabada. Nyata duga. Wani rata na buti ke sanga bada. Duga. Nyata. Ubat thiru. Amrita. Awatan. Gimana caranya? Jadi mulut. Nasi ngursyam ya. Nasi ngursyam. Barkan. Ada deh. Takkan deh. Nyata. Duga. Tabada wale. Moti baru kau mau. Tahu baru. Enggak. Ada. Ani kan lalu enggak tahu jiko. Kuna nafsal bila gudara. Wagga itu mana gara kaisa tirade. Guyya tokko kaisa guyya tokko. Ite moti wal tele lalen beku. Mardi moti ra. Enggak. Guyya tokko nyalen beku. Ya moti. Al. Bara baay'ee
siif gala jedhe si eegeen ture siif galuu hin dandeenye darboota dagartu kan siif qacareen ture ati garuu ofii keetiin garba taate eeyyan isaaniif hojjechaa turte. Itti naa hima. Itti naa dubbadhaa. Waggaa amma kana mana kana keessa akka garbaatti hin jiraadhe. Har'a garuu machooftuun saamtuun dhugduun argituun waltajjii maatii waltajjii mootii kabajamaa utuu jikoo laaluu gaafa isaan irra ta'an akkana tasuma laaluu hin danda'u. Tasa kana laaluu hin danda'u. Kun anaaf salphina guddaadha. Mootii kabajamaa, mootii gaarii, mootii wayii keessan hundumtuu dhugaa ba'uudhasin. Har'a garuu maarree machooftuu mana keessan seente. Har'a garuu maarree ajjituu mana keessan seene. Anaaf kun salphina. Anaaf kun salphina. Anaaf kun salphina. Ana fajjeessu koo naa wayya. Akkanarra fajjeessu koon fuladha. An of ajjeesuun kee na dhibu. Ati of ajjeeste osoo hin taane anaan irra deebitee na ajjeeste. Anaan salphifte. Ani Wayeen du'aatii koo sin dhibu jechuudha. Garba ta'ee hin jiraadhe garuu waggaa amma kana mana kana keessa. gammachuun koo fuula kee keessa ilaalutu. Ati garuu waan ana kabajje sitti fakkaate sitti mul'ate erga. Ati anaaf mucaa koodha. Ilma kootas. Mucaa mootii jala. Lafti wayni hambite kun. Qabeenyi argitu kun. Eenyudha? Naa deebisi gaa. Siif ture. Anuma moo? Eeyyeen Kanuma koo moo? sumaaf ture. Maal? Mucaa? Eeyyeen Ilma mootii? Waan hin dhagee kana, waan gurri koo dhaga'aa jiru kana, akkamitti namanuu danda'a? Mucaa mootiiti? eeyyeen Waggaa amma kana utuu nyaachuu danda'u, utuu nyaachuu danda'u. Utuu nyaachuu danda'u naga bubule. Utuun isa kaaniif irraa hafuu danda'u. Ani garuu guyyaa tokko gaafan itti nyaadhee bule guyyaa muraasadha. Utuun isa kaaniif darbee irraa hafuu danda'u. Buuqqadhee namaa gadi ta'e akka daaraa lafa kanarra jooraan ture. Ergi mootiin kan keera jedhee dhuguman kan saadha. Inni beeka maal nagalcheenaan. Garuu immoo
maal keenya tol fakkaata yoo ta'us yoo ni jedhe erginni jedhe ani mucaa mootiiti inni beeka waan jedheef waggaa hamma kana waggaan dabarsetu waggaan akkasitti akka garbaatti jiraadhetu natti dhaga'ama abbaa ko oolma abbaa ko كالموت دالو كالموت دالو موتي fuullee kee keessa ilaaluun gammachuu gootun gaafan akkasitti si ilaalu baay'een sitti gammada ati ilma kooti qabeenyi argitu kun garbooti argitu kun kan kee hundumti isaaniiyyuu eeyyee hundi isaanii egaa anumti kun ani eeyyen anumti ani garba miti eeyyen ani garba miti mucaala malee ergi mucaa ta'e immoo mootii makoo kana dhaaluufan jira barri sodaa koo darbeera barri leeyyoo koo darbeera ani siddoo koo bareera ani abba natti tole nama maasi waama tole ilma ko ilma ko samana keessa badatu naaf gal magaalaan mana ga'u kan magaalaa argaa jirtu kun kana booddee kan hooggan kan geggeessu kan bulchu sida ishii abbaa ko amma kana booddee waan jettan dumaan godha aboo koo sirriitti itti fayyadama eeyyen ulee mootummaa koo kan inni ittiin bara baay'ee moo'e kan inni ittiin bara baay'ee bitu dabarseen sitti kennuuf jedhu kan hoogganu sidha kunoo uleen ittiin bara baay'ee bulchu ulee mootummaa koo siif kenneera ishii yaa mootii ishii yaa abbaa ko itti na bareetudha yaa abbaa ko nyaadhaa itti gammadaa maaddii kun keessanii saalfii tokko malee turmaadhaa seenaa keessanii ni kanaan durii amma darbeera wayya isaa yaaddeenaa nyaadhaa maaddii kootti na wajjin hirmaadhaa atis taa nyaadha nyaadhaa malee dhugaa malee kolfaa malee Garboomee jiraachuun naga'eera ilmummaan koo naaf gaaleera isarra kan dhalaan dhubadheera ilmummaa koo bareera. mootii ta'uu koos amma bareera
lafa kanarra gangalachuun akka daaraatti hin darbe. Wallaaluma koodha. Baraaf yeroon dabarse hundumaa kanaa booddee deebi'een dhufu. Anis iddoo koo bareera. Gammachuudhaan, nagaadhaan, lafa bitee, biyya lafaa bitee jiraachuu qofatu naaf hafe. Gatiin ofii koo bareef bakka gammadinaan jettanii. Ilmummaa koo bareera garboomee jiraachuun naga'eera. Ilmummaan koo naaf gaaleera. Isarra kan dhalaadhu baddeera. Ilmummaa koo garboomee